fuula hordoftoota seenuu YouTube jirra jirtu nagaa keessanii. Annagaadha galata waaqayyo baga nagaa taatanii warri mana kana faaraa taatanii subscribe like share godhaati nutti dabalamaati faamilanuutaa akkasuma yaadaaf qabdu. Gaaffii qabdan immoo koomentii jala nuu kaa'aa jedha har'a waan dabbaree tokkoon sinii qabadhee dhufe baay'een keessanis argitaniitu ni beeka garuu nama sinii fide jechuudha. Alaazarii fi Harmeezaa fi Tisjuun sinii fide dhufe har'a. Armeessa maal akka gochaa jirtu baazawee gidduu kana ilaalaa jirtu baay'ee nama dabbara. Dhugaa dubbachuufanii akka keessatti viidiyoo isaanii ilaalee baay'ee na dabbara jechuudha. Ijoollee sana baay'een jaaladha. Haati isaaniillee duraan akkasii miti jechuudha. Dhugaa dubbachuufi jaalala guddaati isaan gidduu jira ture garuu gannaa irratti kan isaan wal lolan xiqqoo nyaata hojjechuu irratti wal lolanii nyaata hojjennadhanii walii galanii iraata galgalaati natti fakkaata akka laaletti jechuudha. Isarratti walii galanii ka'aniitu Tisjuun immoo yeroo sanatti dhukkuba deebitee ciiste jechuudha. Situna waa madheetanan deebi'ee ciise jettee achuma ka'anii dubbiin isaa Addis Ababaa galanitti dhufe amma garuu Armeessa hiikii akkati hiiktuun barbaadattee ni jirti. Viidiyoo kana dhaggeeffadha. Tisjuun ቋንቋ አይገባህም እንዴ? እንድትፈታ ትፈልጋለሁ። እንዴ ነው ፈታት? በቃ ተዋት። ልጅ ሳይወለድ የሁሉ ነገር ይመጣል። ልጅ ነገር ልጅ ስታሳቅፈት ምን እንደሚመጣ ምን ታውቃለህ? ከዚህ በኋላ የሚሆነውን ነገር እዚህ ቤት ውስጥ የሚሰራውን ነገር ቁጭ ብለህ ታየዋለህ ማለት ነው። ታየዋለህ ማለዩ ዮተኤ ማሉማ ዮተኤ ጀቹዳ haati ilma isheedhaanii hiikin jettuun dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Baazawee iddoo wal fuudhanii reefi ganaa ji'a lama yoo hin fixaniiru natti fakkaanne hin finne jechuudha. Baay'ee wal jaalatu illee baay'een jaaladha ijoollee sana baay'ee das nama jedhu. Niitii ilmaa yoo dogoggorteeyyuu amaatiitu sirreessa malee ilma isheetiin ji'a lama gidduutti hiikin jettuun. Hiiki otoo ilmoon hin dhufin jechuun kun dhugaa rabbii salphinadha. Bara dhumaa keessa jirra baratti ilmoo ishii jala miti baastu bara akkasii keessa jirra waan isheen jette argitaniitu miti edda kanan gootu ta'e waan ani godhu taa'iiti ilaalii jettee ni jirti jechuudha. Amma laala gara eessaa akka isheen deemtu ilaalaatinis jechuudha. Isayyuu immoo kan nama garramu jechuudha. Afaan Oromoo dubbatte qaamisa kanatti siniif qaxxala jechuudha. Isa kanatti qaxxalaa laala afaan Oromooti kan isheen dubbattu. Amaatiin egaa akkas taatee jettee viidiyoo kana itti fufaa laalaa እናቶች ይገባቸዋል ይሄ ነገር ማለት ነው። አዎ አባች እንደዚህ አባች እንደዚህ ምናምን እና ምናምን በኦሮምኛ በአማርኛ ምንድን ነው እንዴ? አማቲ ማላጎቱ አማቲ አከና አማቲን አከና አማቲን አከና ከንጀተን ማላጎቱ አማቲን ኤርገ ሙጨዮኒ ሃደቲ የጀቴ ኤርጋ ጀጀሙ ዲዲ ማላጎደን ማላ ተኡፊ ከናንሞ ላላ እረደርቡ እንደንደው ከናፉ ዋኑምቲ ዱፍ ያዱፉ መሌ ኤርገ ሞርከቲ ገሌ ኤርገሞ ወሊቲ ሞርከ ቀበኔ ሞርክቸሰን ፊጣን ባስና መሌ አከነቲ ነፉ ምክንያቱም ለምን ማርገታን ጀቹዳ አኒሞ አፋን ኦሮሞ ዩዱበትን ሴኔ ዱጋ ዱበቹ ፌዳሽን አፋን ኦሮሞ ቤት ኦሮሞ ደነት ፈካታኒ viidiyoo isaanii irratti kana dura afaan Oromoo keessatti argeen beeku so dhugumaatti baay'een ijoolleen keenyaatti jalatti isinitti dhaga'ame Tisjuun akka barreessaan qabne beetanii dubbachaa jirtu. Dhuguma namatti dhaga'ama jechuudha. Gaa'ela ilma ofii diiguun maal jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama dabbara. Gaa'ela ilma ofii diiguun baay'ee nama jibbisiisa. Otoo ta'eyyuu maalummaa gaa'ilaa ramma ijoollee kanarra ishee tubate malee ijoolleen kun reefitti seenu waan ta'eef sirreessuufi qabdi waan ta'eef malee diigi addaan baase jechuun qabdu. Hiikechuun hin qabdu dhugaa dubbachuufi dammoo afaan Oromoo dubbatti baay'ee tokko dhaare gaafayyeen afaan Oromoo dubbatti dhugaa dubbachuun baay'ee naarsite gaafayyeen afaan Oromoo dubbatti maaliif Oromoon akkasuma miti gara laafessadha waan ta'eef gara jabeetti wayii taataniitittiin edda kanan gootu ta'e waanan ani godhutti fufi ilaaleettee ni jirte jechuudha. Waan isheen mucaa sanarratti gootu ammasitti sami እስከ 4 ሰዓት እስከ 5 ሰዓት ነው የምተኘው። ገና 11 ሰዓት 11 ሰዓት እኮ የምን 11 ሰዓት? በጧት ተነስተሽ ቁርስ ሰርተሽ እንትን አትይም እንዴ?
የሚስትነት ወግሽን አጨርሽን ተነሺ። ዝም ብለሽ ተኛለሽ እንዴ? ምን እያልሻት ነው? ቆይ እናቴ አንተ ማን ነህ? ተመላታ አንተ ያስተካከልከውን ነገር እያስተካከልኩ ነው። ምን ደግሞ ታስተካክል? በቃ አንተ ዝም ብለህ ሄዳ እኔ መልስ ማልኩ አድርግ ያልከው ግን አላደርግም አልካለሁ። ከዚህ በኋላ የሚሆነውን ነገር ትችላለህ። ተነሺ ተነሺና ቁርስ ሰራሪ የመተኛት ነው። ገና እኮ ነው አዘገጃጅቼ እኮ ነው ያደርኩት። ተነሺ። እኔ መልስ አልፈልግም። ተነሺ አልኩሽ። በቃ ተነሺ ተነሺ። እኔ ተነሺ የምን አላርም ነው የምትመጪው? ተነሺና ምግብሽን ሰራሪ። ሚስት በዚህ ሰዓት ዝም ብላ ትተኛለች? ሌሊት ተነስታ ለባሏ ቁርስ ሰርታ ቤቷን አጸዳድታ ቡና ፈሻ አድርጋ ነው ምግብ ሰርታ የምትሸኘው። አብረን እኮ ነው የምንውለው ታውቂያለሽ። አብረሽ ብትይ ታዲያ ስራ አይደለ እንደ የምትሰሩት? ሁሌ አብቻ አይደል እንደ የምንወጣው ታዲያ? አንቺ ቆይ ጭቅጭቅ ነው እንደ ተማርሽው? ጭቅጭቅ ነው እንደ አንቺ የተማርሽው? እንዴ ምን አይነት ተፈጥሮ ነው? እንደዚህ አይነት ተፈጥሮ አላየሁም። ሄጆ ወደ ኩሽና ሰራሪ ስራሽን። ቆይ እስኪ ተረጋጊ። ግን ምን ሆነሽ ነው ግን እኔ ላይ እንደዚህ የምትሆኚው? ምን ማለት ነው? እንደዚህ የምትሆኚ ያደረገሽ ምንድን ነው? ምን ማለት ነው? እኔ ነገርኩሽ አይደለም። ቆይ በአንዴ እንደዚህ የቀየረሽ የሆነ ነገር ካልሆነ ወይ ምን ማለት ነው? እንዴ ምን እያደረግሽ ነው እናቴ? ምን ማለት ነው? ምን እያደረግሽ ነው ማለት? በዚህ ልክ ምንድን ነው? አልበዛም? ምን ማለት ነው? አልበዛም ማለት እንደ ውሃ ሞላችባት ረጫው ባታ ስላለቃች ማለት አለቃችማ። በቃ አለቃችም መስራት አለባት አይደለ? እንዲ ወጣ የቲል ማታዘቦቹ ልክ ይዘውሻል። በዛ ወሬን አታብዛ እናቴ። ከዚህ በላይ ማን ነው? ምን ስነስርዓት ይኖርሽ። ምን ማለት ነው? በቃ በዚህ ስነስርዓት ይኖርሽ። በዚህ ልክ እንድታደርጊ ያልኩሽ ጭራሽ እኔ ስነስርዓት ይኖርሽ። በዚህ ልክ ምንም ነገር እኔ ልትናገረኝ ነው አንተ? መናገር አልፈልግም። እና ምን ነዝጁ አልበዛም እንዴ? ይህ የምጨማለቅ ነው። አልበዛም እንዴ? የዘንድሮ ሴቶች ሰነፎች ናቸው ልበል? ወደዛ ሄድባት ምንድን ታግዛት? ራሷ ታንሳ። ዞር በል sirreeffatti. Innis iddoo sanatti nafu fudhatti mana isheetiin sirreeffatti. So otoo garuu illee waliin qabachuu dhiisanii isheen illee haadha ijoolleeti waan ta'eef gara ijoollee isheetti galtee baay'ee bareeda ture. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi Waaqayyo amaatii akkasii isinirraa qabu dhugaa dubbachuuf. Iddoo tokko tokkotti abbaan manaa dabaa ta'eetu otoo hin taane hamaatii haadha niitii ilmaa hiika dhugaa. Iddoo tokko tokkotti jira amma ishee kana bichaatu hin taane baay'een isaanii jechuudha. Dubbachuu dadhabanii dubbachuu himachuu kan miidiyaa irratti baasanii hin himanne iddoo baay'eetti ilma caalaatti haatitti jallattee kan baastu baay'eetu jira baqatanii dhuguma dubbachuuf teessuun kun jechuudha baay'ee nama obsa qabdu. Ani amma kana obsan qabu. Amma kanas naggeeffadhus obsan qabu. Ani qaatan cik jedhatu waan ta'e jechuudha. Garuu baay'ee obsa qabdi. Viidiyoo biraa kan barbaaddan